فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. Akkas. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. در سورة سورة الانفطار جعمتي، isiin suuraa Makkaati. Aayaanni isii 19 qofa, lakkoofsi isii 82 qofa, kalimaan isii 80 qofa, harfiin isii 327. نزلت بعد النازعات، سورة النازعات booda buute. بسم الله الرحمن الرحيم. Jalqabaa eegalli maqaa Rabbii gaarii taheetiin. يقول الله عز وجل، Rabbiin akka jedhu، إخبارا عن يوم القيامة، guyyaa qiyaamaa irraa odeessa haala taheen akka jedhu: إذا السماء انفطرت، gaafa samiin babbaqaytee dhodhoote jedha. إذا السماء انفطرت، gaafa samiin babbaqayte, takkaa hoggaa samiin dhodhoote, samiin ciramtee diigamte jechuudha. وإذا الكواكب انتثرت، gaafa urjiileen lafatti gad harcaafamte, gaafa urjiin samiirraa harcaafamte jechuudha. انتثرت، urjiin gaafa harcaafamte akka gartee roobaal akka hancabbii lafa tanarratti. وإذا الكواكب انتثرت، gaafa urjiin samiirraa harcaafamte. وإذا البحار فجرت، gaafa baharoowwan illee wal keessa laaqamte. فتح بعضها في بعض، gariin garii keessa banamte. فصارت بحرا واحدا، bahara tokko walitti taate. واختلط العذب بالملح، mi'aawaan gaafa soogiddoon laaqame, baharri wal keessa laaqame. Hamma adda eegamu kun, hamma Rabbiin hijaara addaan godhee mi'aawaa fi hadhaawaa adda godhee gaafa inni walitti laaqamee waliin makame jechuudha. وإذا البحار فجرت، فجرت asitti bakka biraa سجرت je. سجرت gaafa je shidamuudha. فجرت yogguu je immoo wal keessa laaqamuudha. وإذا البحار فجرت، gaafa torban baharaa wal keessa laaqamte, gaafa baharri mi'aawaa fi soogiddoon waliin laaqame jechuudha guyyaa qiyaamaati. وإذا القبور بعثرت، gaafa warri qabrootaa، وإذا القبور، gaafa qabroonni illeen بعثرت، warra keessa jiru irraa baqeeffamte, namni keessaa ol faca'e jechuu, akka qondaallee akkanuma dhaadhaa jetti. Rabbiin qabriirraa nama kaasuun itti ulfaatti? Ulfaattu. Hin ulfaattu. Boqqolloo hogguu dachee keessa darban dachii sun irraa baqeesseeti ka gubbaa walitti dhinte irraa baqeessee baqaqaa sun keessaan fuxa ol godha jechuu baalasi. Akkasiin biqilchi. Akkuma meera lafaa biqilchu sun nuti nu biqilchuu ta'an dadhabu haa Rabbi. Rabbi ittiin ulfaattu. وإذا القبور، gaafa qabroonni illeen بعثرت baqeeffamte, warra keessa jiru irraa baqeeffamte, namni keessaa ol biqile jechu, akka qondaallee akka haramaa jechu. علمت نفس ما قدمت وأخرت. Jawaabni إذا asi kenname jedha. Jawaabni إذا kana hunoo kana jechu. علمت نفس، lubbuun guyyaa suni beeyti، ما قدمت وأخرت، waan dabarfattee fi waan booda aansite guyyaa sun beeyti jechu. Waan dalagattee fi ta dalagachuu dhiiftees guyyaa sun beekuu teeysi. Takkaa'u ما قدمت iin waan dur dalaydee fi وأخرت waan booda dalayde gaafa sun beekuu teeysi, toltuu fi hamtuu sirra. Waan gaafa baaluuxe dalaydee fi ta gaafachi aantusa. Waan gaafa eega dulloomtee dalaytu if beeyti jechuma. Takkaa'u ما قدمت waan Rabbi biratti ol dabarfatte، وما أخرت waan dalaguu dhiiftee booda aansitees guyyaa sun beeyte sheenaa goote. علمت نفس ما قدمت وأخرت، jawaabni achi. إذا السماء انفطرت، gaafa samiin dhodhootee babbaqeeyte. وإذا الكواكب انتثرت، gaafa urjiileen samiirraa harcaafamte. Way gaafa urjiin nuura dhabdee samiirraahis harcaafamte, nuuraas ni dhabdi, iftiinaas ni dhabdi, niis ni harcaafamti. وإذا الكواكب انتثرت gaafa urjiilee samiirraa harcaafamte. وإذا البحار فجرت gaafa baharoowwan kun illee wal keessa makamte, mi'aawaan isaatii fi soogidduun isaa gaafa waliin laaqamte jechuudha. وإذا القبور بعثرت gaafa qabroonni illee baqeeffamte, warra keessa jiru irraa babbaqeeffamte, keessaa namni biqile. علمت نفس, lubbuun ni beeyti, guyyaa sun lubbuun ni beeyti, ما قدمت waan dabarfattee fi وأخرت waan booda aansitellee ni beeyti. ما قدمت من الأعمال dalagaa irraa waan Rabbi bira kaayyette, وأخرت وما أخرت منها فلم تعمله waan hin dalaginii dhiiftees, salaata ammaati salaattee fi salaata ammaati dhiifte ni beeytaa jechuudha. Waan dalagattee fite dhiifte. Salaata amma tiifattee fi katiifachuu dhabdee dabarsite. Subii hamma tiifattee salaattee fi subii osuma dhageessu kan irra hin jirre dabarsituus guyyaa suniif beeytaa, namuu galmee bira dhufa. Akkuma televizhiinaati. Ni arkan jechuudha. Hin arkanii? Rabbiin ni dandeessa, dura fida, Rabbiin dura qaba jechuudha. Ajaa'ibaa! Toltuu dalagattee fi toltuu dalagachuu dhabdee dhiiftees guyyaa sun lubbuun beeyti. Takka waan dur dalaydee fi waan gara boodaa dalaydees guyyaa sun walumattuu ni beeyti. Amma mani irraanfatti, waan gaafa baaluqummaa, waan gaafa daa'imaa dalaydee, gaafa baaluqxe waan dalaydee, lubbuun oguu ol guddatte tokko ni irraanfatti. Guyyaa sun ni irraanfattu, Rabbiin ni beeksisa. علمت نفس lubbuun ni beeyti, ما قدمت وأخرت waan duraa booda dalayde, takka waan dalayde waan dhiifte. Alla, guyyaan guyyaa jabaga. يا أيها الإنسان jaa duuba Rabbiin. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. يا أيها الإنسان يا ilma namaa, يا ilma namaa, يا ilma namaa, يا ilma namaa, ما غرك maalumaa kana si dagee, بربك الكريم Rabbii kee arjaa kanaan maaltu si dagee, Rabbii kee arjaa kanaan maaltu si dagee? Yaa ilma namaa, arjummaa Rabbii kanaan maalumaa kana si dage? Rabbiin si arjummaa si tolee, fayyaa nagee si kannee, nyaataa dhugaatii si kannee si toluu kanaan ati maalumaa kana si dage xaa'aa Rabbii irraa jechuudha. غرك شيطانك shayxaana keetii si dage. Ayyi غرك نفسك lubbuu tee hawaa keetii si dage, faffedhii lubbuu teetii jala deemuu si dage jechuudha. ما غرك بربك الكريم ما غرك maalumaa kana si dage, maalumaa kana si xilee si dire, Rabbii kee arjaa kanatti maaltu si dire jechuun ni fassarama. ما غرك بربك الكريم Rabbii kee arjaa kanatti maalumaa kana si xileetti si dire, maaltu Rabbii keetti si dire, ka shirkii Rabbii godhu si godhe, kan kijiba Rabbi irra kaa'u si godhe, ka xaa'aa Rabbii dhiisu maalumaa kana si godhe, Rabbii kee kasii tole kanatti maalumaa kana Rabbi si dire jechuun maaliif Rabbi irraa gattaa'uu diddeeti? Maasiyaa irraa maa gattaa'uu didde? Rabbi dilaa'uu irraa maa adaba godhuu didde ati ilma namaa jechumaa bara. ما غرك maalumaa kana si dagee si dire, بربك الكريم Rabbii kee arjaa kanatti maaltu si dire jechutti fassarame. ما غرك بربك الكريم maalumaa kana tola Rabbii keetiitiin si dagee. Agus غرك شيطانك jenna qabadha kalachuus. ما غرك بربك الكريم maalumaa kana Rabbii keetirraa si dagee, aboo ati xaa Rabbii irra حتى عصيت wamma isa khilaaftutti fa. الذي خلقك Rabbiin keessunuu kasi uume, خلقك dhabamarraa kasi argamsiise, فسواك kasi walqixxeeyse, فسواك kasi walqixxeeyse, فسواك kasi walqixxeeyse. Harki lamee walin dabru walqixa, milli lamee walin dabru walqixa. Ijji lameen addeella takka jirti. Funyaanilleen addeellumaan jira. Afaanilleen addeellumaan jira. Afaan mogga si jallisee harma hin finne, ija takka achi geessee takka achi geessee akkas hin goggoone. Harka lameen wal dabarsee tokko qalli tokko gabaabsee tokko dheereessee wal sin dabarsine. Miila tokko gabaabsee tokko dheereessee akka deemuu dadhabdu sin goone. Fasawwaa khalaqaka fasawwaaka si uumee uumaa kee si wal qixxeeyse. Mee Rabbii kana si tole kana ati maaltumaatti si diree maalumaaf isa khilaafta hoo maal si godheeti hoo maal si godhee mee shirkii isa goota ati mee jechuudha. Alladhii Rabbiin sunuu khalaqaka kasi uume fasawwaaka kasi wal qixxeeyse. Fa'adalaka jechuun kasi diriirse dhaabbate kee kasi ol diriirse. Fa'adalaka kasi diriirse. Fa'adalaka kasi ol diriirse. Akka roowwanii kaniin afraniin sin deemsisin. Akka boofaa jawwee kaniin garaachaan lafarra sin shorrooysin. Dhaabbata kee siin ol diriirse. Kana kunoo babbareedaa deemta yaaboo mataa ol qabaati. Mataa tawwaaddaa ol qabdee kan eeguu deemtu kana je. Anaa sii tolche kanatti anaa kana sii tolche kana maatti diramtaa maa ta'aati jedhiifte jeeba. Maa naa sujuuduu dhabde fuulaan sii bareeche kana maa naa sujuuduu dhabde boo miilaan akkana sii ol qixxeesse kanaan karaa ibaadaa tiyyaa maa deemuu dhabde boo harkaan akkana sii ol qixxeesse kanaan kitaaba kiyya quraana kiyya maa babbanachuu dhabdee qara'uu dhabde boo jechuudha. Ajaa'iba yaa ayyuhal insaanu yaa ilma namaa kaafiratti fedhe jedhanii أي فالآية التي نزلت في الكفار تجر ذيلها على عصاة المؤمنين آية كافر عرب دبت دلاوى مؤمنات جلال نموتيرتي دلاوى مؤمنات نمقبتي يا أيها الإنسان يا درس رب صدان مالف رب صداتشو دبدي نمقبتي بر يا أيها الإنسان يا شيخ يا شيخ رب صدان ما رب صداتشو دبدي نمقبتي بر تجر ذيلها على عصاة المؤمنين وجد نما يقبتها يا أيها الإنسان يا المنما يا درسا خاتيس بن سلان ما غرك مال ما كان صدقه بربك الكريم ربي خيار جاسن الرامال ما كان صدقه طاع ربي الرامال تصدقه سبي ربي خيتي سما دبرسته صلاة ربي خيتي ما دبرسته الذي خلقك خسي أومه فسواك خسي والكتيسه فعدلك خسي والدريرسه دابت خسي والدريرسه ربي خيسا مالي بتدرمته ما يسا خلافته ربي خيسا سمالي بخلافته قالي ربي خيتي سما دده في أي صورة ما شاء ركبك في أي صورة بففد خيستي في أي صورة ما شاء بفما فد خيستي ركبك خسي ولكبيس أومي خسي ولكبيس مالي بسدلويتي بفما فد خيستي خسي ولكبي bifa fedhe keessatti khasi wali qabe yoo fedhe si addeeyse yoo fedhe si gurraachoomse yoo fedhe shukuleetaa si godhe magaala si godhe yoo fedhe si diimeeyse yoo fedhellee si addeeyse yoo fedhellee si gurraachoomse yoo fedhellee cilmaa daran si godhe yoo fedhellee magaala si godhe loosha lashiin deeyse bareedaa si godhe yoo fedhes. في أي صورة ما شاء بففد خيست ركبك خسي ولقبي جسمي مركب خسي قد جتشبر جسمي مركبته خولت قبماته إيه humna wali qoqqobbeeti tottolchee barga. Laal bakka meeqa cabaseet bakka meeqa nu caccabsee jilba kanattis jilbaa gaditti faantattis qubbeenittis mudhittis karayyutti rakkaba ka tarkiiba wali godhe jira. Rakkaba ka bifa fedhe keessatti kaasee wali qabe kanaati. Maaliif isarraa dagamte maaliif qaalii isaa didde jechuudha. Kallaa. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. أكس كلا لكسا ربي الدرم خنديسا كلا لكسا عبادة ربي جبيسا لكسا قالي ربي قدائي جيبو كلا كلمة رجع وزجرين كلمة لا توفاتي كلا لكسا قالي ربي دبو خنديسا جيبو لكسا دلاو خنديسا جيبو لكسا ربي مكرو خنديسا لكسا دقمو خنديسا دقمنا جيبو. Bal tukadhibuuna biddiin. Bal inumaatuu tukadhibuuna ni kijibsiiftan biddiini jazaa guyyaa qiyaamaa kijibsiiftanii jechuu bar. Bal maal dhorkamtanii mi tukadhibuuna isin ni kijibsiiftanii jechuu bar. Kallaa lakki dhorkama bal maal dhorkamtanii mi tukadhibuuna inumaa ni kijibsiiftanuu kaayisiyyaa jammaa kuffaaraa. Biddiini jazaa guyyaa qiyaamaa kijibsiiftan jazaa guyyaa qiyaamaa ni kijibsiiftan galata guyyaa qiyaamaa kijibsiiftanii wa inna alaykum isin irratti immoo ni jira lahaafiziina tiisitee isin gubbaa jira lahaafiziina tiisitee dalagaa teeysan tiisituu isin gubbaa jira lahaafiziina warra hujii keeysan tiisuu isin irra jira min almalaa'ikati malaayikoota irraa katahan Ayyee raqiibii fi atiid kan ja'amani kiraaman cocollee kan tahan kaatibiina barreessoo kan tahan kaatibiina barreessoo kan tahanii warra hojii teessan barreessu jechuudha. Gaafa ati sharrii daleedees dalage si barreessan si kataban harka fuutus harka fuute Harka gubbaarra kaayyatus gubbaarra kaayyate, zinaa daleeytus zinaa dalage, shirkii gootus shirkii dalage, hattus hate. Hujii teessan takka kan hin dhiifne katabanii bar. Kiraaman cocollee kan tahan, kaatibiina kattaaboota kan tahanii. Kattaaboota tiisitee addaatu ceekuu teessan lamaanirra jira of hin dagatinaa ja'a bar Rabbiin nuu hime amma. وإن عليكم إسن الرت نجرا لحافظين تيستي إسن الرجرا كراما چوچولي خطار ربي برتي أمة ربين كبج خنتان جچودا كراما كبج مودا إسان كن كاتبين خطابوتا برين خطبا دلقا تيسن وانا الكن دليدن تقويا دليدن تخبا دليدن تنما برد دليدن هندساني سون خطبني لا يفارقونكم في حال من الأحوال وقوم تكلي خيسن الراتين ديمني hogguu takka illee isin irraa hin deemne illaa inda ihdaa salaasi haalaatin hogguu sadii malee kan isin irraa hin buune jechuudha malaayikoowwan sunuu hogguu sadii qofa isin irraa gad bu'an jechuudha. Hogguun taan ammoo isin irraa achi hin bahanii hogguun taan isin irra jiranii ni katabanii raqiibiin ceekuu mirgaa atiidiin ceekuu bitaarra raqiibiin ceekuu mirgaarra jiru toltuu teessan kataba. Ka ceekuu bitaarra jiru hoo hamtuudha kataba sharrii teessan kataba. Ayyee yogguu sadii qofa isin irraa gad bu'ani yogguun sadeen gizee isin sagaraa seentan yogguu sagaraa seentan isin irraa gaa hulaa dura gad deebi'an ni qaanfatan cocollee ta'uu isaanii irraa cocollee ta'uu isaanii irraa ni qaanfatan yogguu ati akkasii ol saaqattee karaa sagaraa jette sirraa gad deebi'an qaanfachaa. وعند الجماع يوغا عروسة سينن يوغو نمتشي فودي عروسة سينو hiikadhu hiikadhe oguu dubbiin jabaatte san gisee san illee isin irraa bu'anii gisee sanis isin irraa achi deebi'an ni qaanfatan gaa. Oguu ati dalaytu oguu ati halkan waa dalaytu sirraa bu'an lama oguu ati qaama dhiqattu illee sirraa bu'anii oguu ati qaama dhiqachuu huccuu facaaftee laga buutee bishaan firraa rarraasaa deemtu sirraa achi yaa'anii dhiiraa fi dhalaa oromaa bu'an oggaa san. Sirra achi deebi'an ni qaanfatan ba. Akka isin wal eegdan kanaa miti isin wal eeguun keessan ni mala. Awuraa teessan eeguun fedhan ni qaanfatan jechuun isin qullaa baanaan isinirraa achi deebi'an min qaanfii isaanii irraa jee ni qaanfatan yaa. Wa'inna tanaafuu hogguu sagaraarra teessan hogguu jaartii hojii raftan hin dudubbatinaa saniif je'anii. Ayyee wa'inna alaykum lahaafiziina tiisitee isinirra jiraa bar kiraaman cocollee kan tahan kaatibiina kattaaboota kan tahanii ya'lamuuna maa taf'aluun ya'lamuuna ni beekan maa taf'aluuna waan dalaydanii yeroo isaan sirraa bu'an sun hamma isaan narraa bu'an kanaan hamtuu dubbadha yottees bakka dhaabbatanii numa kataban ni dhageeni waan duudaan seenaa amma isaan nurraa bu'an kana hamtuu dalaynaa qottaa'iif numan taane jarri duudaa mi bar bal'aa miti iji isaanii ni garti ni dhagayanii waan ati dalaydee fi waan ya'lamuuna maa taf'aluuna jila waan isin dalaydan ni beekan waan isin dalaydan ni barreessanii suntu isin gubbaa jira akkamiif dagattanii qaalii rabbii diddanii ja'a bar yaaboo. Oo aboo, suuraan tun gorsa numa qabdi wallahi. Eh? Gooti waa nyaattu tun. Eh, gooti qajeeloo afaan itti bantu san suma harkan jechuu isaa. Nyaatee sumaaf kataban gaa. Nyaattee katabamte, dhugeenis katabame. Mee galanni hoo'ise jiraan gaafiqa. Nyaattee kunoo ganama akkasii foon nyaatte, ganama akkasiitis biddeen nyaatte, ganama akkasii daabboo fuul nyaatte, ganama akkasii shaayii fi daabboo waliin nyaatte. Mee galanni kiyyaan ni jirtu. Takka ni kataban. Ya'lamuuna maa taf'aluun, waan isin dalaydan hunda ni beekanii, galmee irratti isinii galmeeysanii. Guyyaa ati gandaa yaadettee maacahaa ganda dheeytee suma hojii dhaqan. Galgala hogguu ati ulaa cufattee suma jiran. Hogguu ati immoo ni ijaa jette waan sun sirraa ci'aa. Ajaa'iba! Silaasii halkanii hoore silaasii bira ejjanii si eegani. Allakkam godhe jedhanii hin ta'u ni hammaata. Akkasii rabbiin ejja ka godhe de. Nuuf tolee wayyaa. Ee, dubbiin gisee sun hin barbaachisu. Jibbaadha jaa. Isaan numa kataban. Isaan numa kataban. Isaan numa kataban. وإن عليكم isin irratti لحافظين tiisitee jira. Kanarra jirus raqiibuma. Atiidumaas kasirra jirus raqiibuma atiiti. Maqaan namuu tokkuma jira. Maqaan kulli malaayikootaa kanarra jiru, maqaan malaayikoota kulli namarra jiru tokkuma, garuu malaayikaan kun adda adda ajaa'iba. Wal fakkeenya isaanii maal irraa guurrataami? Kanarra jiruu fi kasirra jiru adda. Maqaan isaanii immoo tokkuma. Kana ajaa'iba. Raqiib abbaa khayrii, raqiib abbaa khayriiti. Ati abbaa sharrii katabu jaa. Ogguu sharrii ati dalayte akkasii waraqaarra kaayyateeti xiqqoo si dhaggeeffata. Namichi kun ni toobata moo hin toobatu? Yoo ati toobachuu baatte, astaghfirullah jechuu baatte, ittuma haqa. If quba qabaadha. Saniifuu ogguu hamtuun takka isin afaanii baate toltuu faana deemsisaa jira. وأتبع السيئة الحسنة تمحها jeen sirra hayxi. Isaan nama kataban gaa. Istighfaara faana fide jennaan ka istighfaara faana fide hin jenne rabbiin irraa haqaa jaan. Yoo fedhe لمن شاء gaasu. يمحو الله ما يشاء dha barga yoo fedhe. Namni harka bitaa irra jiru sun duraan dabaruu dafee nama irratti Akkasuma malaayikaa eebeessuudha. Harka bitaarra jiru sun gurran qabu duudaadhaan malaayikaa arrabsuudhaan ta'u. Ni dhagayan, ni beekan, ni dhagayan, ni beekan. Dalagaa galmeente ta halkaniitiif ta guyyaa adda adda galti. Warra galchuu jira. Halkaniis warra halkaniitii galcha. Guyyaas warra guyyaatii galcha. Torbaanittis ni galchan. Amatattis ni galchan. Umrittis wal hafti duuba. Maaliif wal tareeffatani? Wal tareeffatan. يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل kuma jiru sun. Wal tareeffachuu danda'a. Barreessee kabiraa kennuu danda'a. Akkayyumattuu isin malaayikaa isin gubbaa jiraaf hin dagatinaadha. وإن عليكم isin irratti لحافظين tiisitee jira. Warra hojii teessan tiisuu jira. Amma nu gubbaa malaayikaa jiraatti amanuun dirqama. Malaayikaan nu gubbaa jira kanuma ijaan jarre kana itti amanuun dirqama, kun aqiidaadhaa beeki. Yoo hin jiranii yaadde ni kafarta. Ni kafarra yoo hin jiranii yaadne. وبملائكته hin jawre, malaayikoota isaa dhugoomsu fayyadu sun irraa tunis takko mala. Gurri baate suma bira tatta'an isaan hin rafan. Guyyaa ati duute immoo qiila qabrii sun irra ta'an jaame waqiila bakkuma rabbiin geesse dhaqansu. Guyyaa abbaan du'e qabrii namichaa irra ta'anii istighfaara godhaniif illee ni ja'ama. الله أعلم, sun rabbumaa beeka, bakkuma fedhe geessa. Gaafni sirra dhufanoo guyyaa ati baalu itti sirra dhufan. Oduu ati hin baalu inni illee hin jiran. Guyyaa ati baalu itti waan baalu kan inni beeytanii mere manaamuudhaan takka rifeensa baasuun, takka ama 15 gahuun, waa jajjaalachuun gaafa ati baalu itti dhufan. Guyyaa ati edda manaamtee manaamaan bishaan firra garte isaan qophii qophaa gaafa sirra dhufan. Walii katabbiin shaama sirra godhan gaa. Alla Rabbi nu haa tiisu. Amiin. Khayrii malee hamtuu nun daleessisa. Wa inna alaykum lahaafiziina tiisitee isinirra jira. Kiraaman cocollee kan tahan kaatibiina kattaaboota kan tahan ya'lamuuna maa taf'aluun waan isin daleeydan ni beekanii ni barreessan jechuu duuba hoo. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين. وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. إن الأبرار مؤمنتوني warri khayrii dalagee hamtuurraa fagaate lafii naciimin jechuun qananii keessa tahoodha. إن الأبرار jechuun أي المؤمنين الصادقين في إيمانهم warri iimaana isaanii harkaan dhugoomse abraar jaaman jarri kun gamma. إن الأبرار mu'mintoonni warri khayrii malee sharriin dalayne lafii naciimin qananii jannataa keessa tahanii haggoomtuu dalaganillee dafanii toobbatan. إن الأبرار مؤمنتون لفي نعيم قنني جنة خيستهن وإن الفجار كفار ورق ربي ددمو لفي جحيم جهنم كيست قلن يصلونها جهنم سن سينا يوم الدين قيا قلتا سينا وما هم عنها بغائبين إسان الراهل بافمونتان ارتوارا ملي إسان الرافقيفمونتان جتشون كني الرابافمونتان جتشون وما هم كفارون وانتان عنها إبد جهنم الرا بغائبين بافمونتان أي بمخرجين وما هم منها بمخرجين. كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها خيس الدور كمن الرام بافمن وما هم سوانتان عنها جهنم سن الرا وانتان بغائبين جتشون الرا بافمونتان. وما أدراك ما يوم الدين. وما أدراك ما تزبيس يا إرقما خي محمد ما يوم الدين وان قيان غلطات ما تزبيس الله من يسامي في الرات مديسي أمين يقول قياما ما تزبيس ويبي تأتي أمين يساجي. ثم ما أدراك ما يوم الدين waan guyyaan galataa ta'e maaltu si beeksise taakiidaaf deebise hammeenya jabeessuu fi tafkiimaaf guddisuuf akka nama jiruuti nama tokko hamaa tokko nama siyaasaa hamaa badaa tokko afaaniin gusi wajji taa'u si faarsu kan guchi deebi'amtu si jaatu gusi namni si hin jaaba abalu ni beeyta abalu abalu waan inni ta'e maaliif beeyta sababti waan abalu ta'eeti maati mee dhiisi mee abalutu mee dhiisi mee tasa beeytuti. كيتشوتي dubbii guddisuu jedhaniin. وما أدراك ما يوم الدين وان قيان غلطا تي مالتو سي بيسي همين يسامي في الراديس. ثم ما أدراك مالتو سي بيسي همين ما يوم الدين الله همين يسامي في الرات مديس يوم لا تملك نفس خنو برني قيادا لبون تكلن لبو تكافن ترج يوم لا تملك قيادا تره نفس اللبون تكلين لنفس اللبو كافرات شيئا وتكلي غافن تره كافر مؤمن كافر ابو تكن تره جچو بقى مؤمن مؤمن شفاعة اي مؤمن مو كافر شفاعة لا تملك نفس اللبو مؤمنة تكلين انترتو لنفس اللبو كافرات جتنينك يفهم مؤمن والشفاعة دفا والامر يومئذ لله والامر جچون في الدين يومئذ قياس لله رب ما افتاتودا في الدين قياسني رب ما قف افتاتودا الله قف قبا في الدين سملي خبرا مرتين من مرتي خالق عمله tokko manni murtii kabiraa tokko hin jiru murteen kunoo gartee egaa murtee khaaliqaati hayyee biiroon biiroo allahaati kan murteessu allaha hayyee jannataa fi azaabni achi duuba gargar guurama warri jannataa azaabaatiin si fariiqun fil jannati wa fariiqun fis sa'iir itti addaa guuramuu jiraattanii yaa rabbii keenya warra jannataa nu taasisii. الله سبحانه وتعالى أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سلا ختيان تقاتي تيدانا ختيان هنا تقدر أما سجبا ختيان هني. Guddina qofaa miti, jajjabeenya illee qaba. Kanaafuu kun boruma malee irran ta'u. Barbara bara. Sabti malee irran ta'u. Warra Quraana dalaga Rabbi nu haa godhu. Quraana Rabbii qaraatee bar Quraanni xiqqaan qabu. Ayat tokkollee osoo qaraate. Ee wallahi. Mi'aawaadha, gorsa. Qaceelloo qiyaamaa nama barsiisa. Nama gorsa. Warra itti dalagu Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Warra itti gorfamu Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Warra Quraanaan gorfame nu haa godhu. Aamiin. Warra itti dalage nu haa godhu. Aamiin. Warra jala deeme nu haa godhu. Aamiin. Warra irraa maqe Rabbi nu hin godhin. Eewwa isaa nurraa haa qabu. Waan nu yaachisaa nurraa haa qabu. Waan nu aachisaa nurraa haa qabu. Aamiin. Allahumma aamiin. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Balaa biyya teenya irraa Rabbi haa qabu. Aamiin. Haasida biyya teenya irraa Rabbi haa qabu. Aamiin. Yaa'ii fi waraana Rabbi nurraa haa qabu. Aamiin. Nagaya nu haa godhu. Aamiin. Biyya nagaya haa godhu. Aamiin. Naggaadeen nagaya. Aamiin. Gabareen nagaya. Aamiin. Darasaan nagaya. Aamiin. Ulamaan nagaya. Aamiin. Barattoonni nagaya. Aamiin. Yaa Rabbi nu godhi. Aamiin. Babbaagalti nagaya. Aamiin. Rabbi nu taasisa. Yoo waraanni biyya seene olmayninii fi bultiin rakkoo taati. Kan qabdu waa oollee waa bullee, abalu eda ajjeesan, abalu eda fuudhan, abalu arra ajjeesan, abalu arra hidhanii malee homaan dhageessu. Yoo yaa'iin jabaatta. Yaa'ii sun Rabbi nurraa haa qabu. Aamiin. Achuma shishim nurraa haa godhu. Aamiin. Achuma shishim nurraa haa godhu. Aamiin. Haasinni gaduma. Gaduma. Haasinni biyya teenyaa gaduma. Gaduma. Biitti teenya oluma. Oluma. Biitti nagayuma. Nagayuma. Haasinni dhabama. Dhabama. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Allahumma aamiin. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Yaa Rabbi biyya nagaya godhi. Aamiin. Yaa Rabbi nagaya nu godhi. Aamiin. Yaa Rabbi nagaya waliin nu dhaab. Aamiin. Yaa Rabbi nagaya nu kennite. Aamiin. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Galanni kee hin badini. Ganaafis nagaya waliin nu dhaabi. Aamiin. Ee biyya nagayni boraa isinillee nagaya buusi. Aamiin. Yaa Rabbi nagaya buusi. Aamiin. Dhiiga namaa oolchi. Aamiin. Haasida nurraa shishim. Aamiin. Kan nagaya nagaa. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Allahumma aamiin. Aamiin. Rahmata edanuu kennite. Aamiin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ganaallee waliin nu haa dhaabu. Aamiin. Ganaallee waliin nu haa dhaabu. Aamiin. Rooba kan milkii kan rizqii. Aamiin. Kan quufaa kan haddaarii. Aamiin. Kan midhaan isaa haddaar haddaarii. Aamiin. Rabbi nu haa roobu. Aamiin. Kan ammallee maallaqaa. Aamiin. Kan midhaanii. Aamiin. Rabbi nu haa roobu. Aamiin. Ilmittis. Aamiin. Qomattiin ilmii nu haa roobu. Aamiin. Qoma teenya ilmiitti haa roobu. Aamiin. Lafa teenya immoo rooba nutti haa roobu. Aamiin. Qalbii teenya ilmiitti haa roobu. Aamiin. Iimaanallee nutti haa roobu. Aamiin. Qaama keenya caafiyaatti haa roobu. Aamiin. Keessa keenya rizqiitti haa roobu. Aamiin. يا ربي آمين. آمين. اللهم آمين. آمين. يا ربي آمين. آمين. اللهم أنزل علينا الغيث. آمين. ولا تجعلنا من القانطين. آمين. اللهم أغثنا. آمين. اللهم أغثنا. آمين. يا ربي قموجي تين روبي. آمين. يديبو قبض يا ربي روبي. آمين. يا ربي بدا كيسين فيتنو تاسس. آمين. اللهم أغث قلوبنا بالإيمان واليقين. آمين. وبلادنا بالخيرات والأمطار يا رب العالمين. آمين. اللهم آمين. آمين. يا رب آمين. آمين. درساكم علمي قوت. آمين. إيش رزقي قوت. آمين. قام عافية قوت. آمين. سمو كمبيوتر قوت. آمين. وبا خطاب قوت. آمين. أفان أدب قوت. آمين. جرا قدب قوت. آمين. يا رب آمين. آمين. نراها قبو. آمين. وان أركان تل. آمين. تدقيتين تل. آمين. تدرسان تل. آمين. رب سرها قب. آمين. فودني ختنيني. آمين. رب سرها قب. آمين. درسان كرو جرا. آمين. برو جرا. آمين. فين تبه جرا. آمين. مودا خين رب هاغو. آمين. أدابا خيا غمچي. آمين. دين آغمچي. آمين. دين سن نگه أدابا خيا غمچي. آمين. چایا تے رب آتے سس. آمين. چایا دی رب آتے سس. آمين. أدابا خنکے. آمين. چایا دی رب ها خال. آمين. اللهم آمين. آمين. يا رب آمين. آمين. آمين آمين. آمين. يا رب آمين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله.